amantaan kiristaanummaadhaa tajarri deemanii sanii miti. Tawaaqaa sanii miti tasaaniiti jechuudha. Bar odoo amantaa taate abbaan amantaadhaa nama wallole beete araarsa malee nama harma haadhaa muru duuba dhaabbatee waaqayyo sirraa jaalate itti fufijee mooraalan kan nuufi jechuudha. Haga guyyaa irratti mataskaanni beetee 5 kiiloodhaa dhugaa saba kanaa gabbee hin dubbanneedha. Walitti makuun qabnu kiristaanummaa fi dubbii warra kaabaa walitti makuun qabnu. Dubbii warra kaabaa cubbuudha. Namaa fi waaqa biratti illee fudhataman qabdu. Ammoo akka abbaan keenya lubni Saamu'eel jeesanii seenaan kiristaanummaa Oromoodhaa haareetti barreeffamuu qabdi. Hanqinni kana jechuudha. Of danda'uu qaba. Institutionally legacy isaanii illee lafa kaa'amuu qabdi. Barsanii hime jarattiin biyyaa sin jaalattu hin sobdiin jee. Odoo biyya jaalatte taabota baadhattee xaaliyaan isii mattuu isaanii jee. Bar Abuna Phexrosin Basraa Roomattu warra siidaa dhaabbataa fi jechuudha. Odoo akka isaan simatan isaan bargaara keessa simatanii Abuna Phexrosin Finfinnee keessa dhaabbateeti beetee Giraaziyaanin isa dura dhaabbatee kadhateeni dideeni bar maskala dhoofatee du'e bar maskala wanna ajjeesaniif waan biraatiif maskala dhoofateeni bar no ati cubbamaadha waan namaa saamtee ansin eebbisuu jeeni bar isaan ammoo taabota baadhatanii simataniidha. Dhugaan eenyu bira jirti jarana beeku qabdu. Kun bar waan atuu akka muslimatti itti boonuu qabdudha. Maaliif ilmi namaa nama dhugaaf dhaabbatee Nelson Mandela maaliif faarsina? Oromoo ta'eeti, muslima ta'eeti, mugosa kee ta'eeti no. Dhugaan gosan qabdu, amantaan qabdu, universaalidha. Bikka feetetti wanni arra Yaasir Arafaati hiiroo addunyaa kan hundatti ilmi namaa jaalatuufi nama dhugaaf jaalate ilmi namaa hundi hin jaalata. Kana beeku qabna. So qabxiin nurraa hafte amma kiristaanummaan beetee waraqaa haareetti qalama haaraan seenaan isii barreeffamuu qabdi. We need waan ittiin boonnu hedduu seenaa keessa jira. Abuna Phexros qofaa miti. Gara amantaa Protestaantiidhaan yoo fudhanne embaasiin Jarmanii fi chaansilarii fi hoggansi Jarman guututti dhufanii gaafa dargiin beetee abbootii amantaa ajjeesu qeesdiinaa guddinaa kadhatanii jechuudha. Abboo namichi si ajjeesaati ofirraa kootu biraa jedhanii kadhatanii. No, an ummata kana beetee maqaa waaqaatiin yaamee of jalatti hin qabee tiksee isaaniiti. Isaan dhiisee sattan deemaadha. Asumattiin du'a malee jarattiin Jarman kadhatanii dadhaban. Kan Mangistuu Hayilamaariyaam illee fudhachuu barbaadan fudhadhaa jeen akkuma beetee Abuna Phexros seenaa dalageetti qeesdiinaa guddisallee seenaa hojjetee jechuudha. Maaliif itti gaafatamummaa isaa lubbuu isarra dabarsee tiksee isaa saniif kanne jechuudha. Mee seenaa kana fakkaatu jarattiin hafiddee nu barsiiftu. Hin qaban bar wanni nu jibbaniif kanaa jechuudha. Bar afaan ofiitiin waaqeffanne jenne anaa ol amma Abuna anaa ol abbaa keenya Saamu'eel luba Saamu'eel ni beekanii jechuudha. Mee dhugaa waaqaa kitaabni isaan ganama beete guratti nu duuchan keessa wanni waaqaa jiraahi jechuudha. Bar arrabs ofii katabatti bar arrabsoo sabaa fi sablammiidhaa ofii barreeffattee afaan giizii namni beene dubbatti jechuudha. Nuu miti mirgi beetee ummata Amaaraatuuf tikfamuu qabaadha malti. Akka shabboo miidiyyaa wanta jennu Amaarri nu afaan isaan hin galleeni beetee amantaa kana itti himaa jiran. Ummanni Amaaraatu afaan Amaaraatiin qindaaseen deebi'ee fi afaan Amaaraatiin wanni hundi deebi'ee fi haa baratu. Yoo dhugatti gaa waan san barate ammoo ni hordofuu isaan ilaallaa jechuudha. Duriyyee achi keessa jirtu maqaa waaqaatiin daldaltuu jechuudha. Duriyyee akkanaa Iyyasuus beetee mataskaana keessa seeneeti warra daldalu hunda guusee jechuudha. Odoo dhufeellee arra ni ariyaa jechuudha isaan hundaa'u. Kanaafuu mee luba Saamu'eel nama keenyaafuu haa galu. Amma dubbiin beetee afaan Oromootiin qaddasuu fi afaan Oromootiin beetee amantaa barsiifachuu qofaa miti. Ummanni Amaaraatu kana kanatti miidhamne jechuudha. Afaan gees beetee ilmi namaatti dalagataa hin jiru. Afaan nama du'eetiin beetee amantaa kana sabbakuun mirgu ummata Amaaraatu xuquntaatu jechuudha. Waan baay'ee kaastee dhugaa sa'uudhaa fi amantaan aadaa namaa, afaan namaa, eenyummaa namaa salphisee deema taanaan amantaa iyyuu miti jechuudha jalqabuma. Amantaa miti.